Sagaagalummaadhaan hin qabamiinaa, cubbuudhaan hin qabamiinaa, sirbaan hin qabamiinaa, machaa'inaan hin qabamiinaa. Wantoota akkanaa kan raawwatan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'ani. Ani kiristiyaana jedhee wantoota kana kan raawwatu namni kamiyyuu qalbii jijjiirratee yoo gaabbii gale malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Kan Kiristoos hin jaalanne garuu jecha Kiristoos hin raawwatu. Eeyyama abbaa kan raawwatu malee, ajaja Waaqayyoo kan raawwatu malee, seera Waaqayyoo kan raawwatu malee akkasuma afaaniin gooftaa gooftaa kan jedhan hundumti isaanii mootummaa Waaqayyoo hin dhaalanii. Sodaa fi urgufamuudhaan fayyina mataa keessanii raawwadhaa. Amma immoo fayyina tolaan argattan kana raawwadhaa. Hojii gaarii hojjedhaa. Waaqayyoodhaaf ajajamaa. Seera Waaqayyoo eegaa. Ajaja Waaqayyoo raawwadhaa. Namoota beela'an, namoota rakkatan, namoota gargaarsa barbaadan gargaaraa, hojii gaarii hojjedhaa. Isa kanaan malee fayyina keessan raawwachuu hin dandeessan. Akkasumas jedhe qulqulluun Yaaqoob, namni amantii qaba jedhee hojii gaarii kan hin qabaanne, ani amantii nan qaba, ani amantaa nan qaba, fayyeera, fayyina argadheera jedhee garuu immoo kan hojii gaarii hin qabaanne immoo jedhe inni matuma isaatiin kan du'edha. Kana hunda Kiristoos kan raawwate nuyiif jedheeti jennee amantiidhaan simanneerra. Kanaaf fayyineerra jennee laphee guutuudhaan ni dubbanna. Fayyaa jirra jechuun amantii keenya hojiidhaan agarsiisaa jirra. Dhuma irratti immoo mirga Kiristoos ni dhaabanna. Mootummaa Waaqayyoo kan hin dabarre sana ni dhaalla, ni arganna. Wanti nu dhoorku tokkollee hin jiru.